Boota uummataa kabajamtuu Aadde Aree Moosisaan walga'ii idilee manni marichaa geggeesse irratti gaaffii kaasaniiru. Jechoonni barri kan abbaa dabaree yookaan barri kan abbaa yeroo tareenyinnaትና baalagizee kan jedhan kun yeroo baay'ee miidiyaalee garaagaraa irratti namoota hedduu biratti baay'ee bal'inaan ni ka'a waanta ta'eef maddi jecha kanaa maalirraa maddaa? Dhuguma akkuma jedhamu sana baalataraatu jira moo abbaa dabareetu jira moo tareenyinnatiitu jira moo maa inni maddi jechoota kanarraa madda maa inni waan jedhu kana ibsa barbaanna waanta ta'eef akka irratti ibsi nuu kennamuudha galatooma. Gaaffii kanaaf ibsa kan kennan muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmed rakkoon kun kan maddu warreen biyyi dabareen bulti jedhee yaadurraati jedhu dhimma abbaa dabaree jedhuun dubbatamu ilaalchisees qaamolee aangoo gurguddoo biyyatti geggeessan shan keessaa Oromoon tokko qofaadha jedhaniiru. በሁለቱ አፈ ጉባኤዎች በፍርድ ቤት ፕሬዝዳንት በሀገር ፕሬዝዳንትና ጠቅላይ ሚኒስትር አንድ ኦሮሞ ነው ያለው። ስለዚህ ተረኛ ሊሆን አይችልም። አንድ ደግሞ ይገባዋል ብዬ አስባለሁ። አንጎ አፍያይ ወለሜኒ ፕሬዝዳንቲ መነሙርቲ አንጎ ፕሬዝዳንቲ ቢያፊ ሙሜ ሚኒስትራ ኬሳ ኦሮሞን ቶኮ ቆፋዳ ከናፉ ኦሮሞን አባ ደበሬቲ እንጀቺሲሱ አንጎን ቶኮ ኒጥቃተ ተኡ ደንዳ ገሩ ኒመላፍ ጀዴን ያዳ ሰደርካ ሚኒስትሮታት ዮ ይላሉ አሞ ሚኒስቴሮታ ድግደሚ ለመጅራን ኬሳ ኦሮሞን ጃሃ አማር ጃሃ ናኖን ኪባስ አከሱማ ጃሃ ኩን ታኤ ሂምቤኩ በራ አድዋዊት ኦሮሞን ቶርባ አማርሞ ሻንቱራን lakki sadarkaa hojjetaatti jedhanii hedduunnaaf bilbilanii namni afaan Oromoo hin dubbanne Itoophiyaa keessatti tajaajila hin argatu kannaan jedhees jira. Hojjetaa paarlaamaarraa kaasee mana maree federeeshinii waajjira pirezidantii fi waajjira muummee ministeeraa keessaa lakkoofsi hojjetoota Oromoo lammaffaadha. Mana hojii ministeeraa 22 keessaa hojjetoonni Oromoon lakkoofsaan lammaffaadha. Kun dhugaa lafa jiru deemtanii siviil sarvisii irraa mirkaneeffachuu dandeessu. በ22ቱ ሚኒስትሪ ኦሮሞ ሁለተኛ እንጂ አንድም ቦታ አንደኛ ቁጥር የለውም። አንድም ቦታ ይህ የተጣራ ፋክት ነው። ሄዳችሁ ሲቪል ሰርቪስ ከሰዓት ማየት ትችላላችሁ። Dhaabbilee gurguddoo keessaas daandii qilleensa Itoophiyaa keessatti gaggeessitoota olaanoorraa kaasee hanga waajjiraalee biyya alaa jiranitti Oromoon xiqqaa ta'uu ragaa lakkoofsaan deeggaranii ibsaniiru. Oromoon akka uummata bal'aa fi shoora guddaa damee hundaan taphatu tokkotti ammallee kan isaaf malu hin arganne jedhaniiru Dr. Abiy. ትግራይና ኦሮሞን እኩል አድርጎ ማየት አለ። እኛ ድሮ ትግራይ ላይ ቁጥር በዛ ያልነው 6% መሆን ሲገባችሁ 7 8 10 ሆናችሁ ብለን ነው። ትግራይ ፊ ኦሮሞ ወልቂጣ ይላሉን ጅራ ኑቲ ከነዱራ ለኮፍሲ ትግሬ ባየቴ ከንጀኔፍ ዲቤንታ ጃተው ኦሶ ቀበኒ ዲቤንታ ቁዳንታተኒ ከንጀዱራ ካኔቲ አማ ኦሮሞ ዲቤንታ ጃ ጀዴ ከያዱ ጅራ አከስሚቲ ኦሮሞን ዲቤንታ 35 ፊ ኢሳ ኦሊዳ Gumaacha dinagdeenis ta'e nagaa biyyaa eegsisuu keessatti shoora hangafaa qaba. Gahee fayyadamummaa isaa sana Abiy muummee ministeeraa waan ta'eef irraa mulquu hin danda'u. Kun mirga isaati. Sabni biraanis haga isaaf malu argachuun mirga. Abbaa dabaree jedhanii dudubbachuun egaatii tooftaa haamilee cabsuuti. Qonnaan bulaan Oromoo sharafa alaa maddisiisuun nuusa isaa argachaa hin jiru. የኦሮሞ አርሶ አደር ለዚህ ኤክስፖርት ኮንትሪቢዩት የሚያደርገውን ሩብ አያገኝም በሃርድ ከረንሲ። Ilaalchi duuchaa qaamni tokko fayyadamee kaan miidhameera jedhu akka hafuuf manni maree seera baasuu qaba jechuunis himan. አንደኛ የምክር ቤት መጠየቅ የለበትም ህግ አውጣ። Manni maree kun gaaffii kaasuurraa seera baasuu qaba. Afrikaa kibbaa fi Keeniyaan seera qacarrii qabu. Eenyullee bakka bu'iinsa uummataa cabsuu waan hin qabneef seera barbaachisa. Amantii, saba, saala, ilaalcha keessa galchuudhaan reeshoo qacarrii baasa. Eenyullee komii kaasuu hin danda'u. Bu'uura seeraatiin hojjechuu qaba. Keeniyaaf Afrikaa kibbaarraa muuxannoo fudhadhaa. ከኬንያ ከደቡብ አፍሪካ ልምድ ውሰዱ። Barattootni Oromoo magaalaa Finfinnee faaruu naannoo Oromiyaa maaliif faarfatan jechuun qaamoleen komii kaasan warreen jibbiinsa guddaa uummaticharraa qabanidha jedhaniiru. አዲስ አበባ ላይ ከፍተኛ ኦሮሞ ጠል ኃይሎች ኦሮሞን የሚጠሉ ግን ኢትዮጵያ ውስጥ መኖር የሚያስቡ ኢትዮጵያን የሚያስቡ ሰዎች ኦሮምኛ ተዘመራሉ። Magaalaa Finfinneetti humnoonni Oromoof jibbiinsa guddaa qaban afaan Oromoon faarfamee jedhan. Jarri kun Oromoo jibbaa Itoophiyaa keessa jiraachuu warra barbaadanidha. Finfinnee keessa manneen barnootaa biyya Giriik, Faransaay, Xaaliyaanii kan Jarmanii fi Tarkis jiran. Manni barumsaa hawaasa idil addunyaas Finfinnee keessa jiru. Hunduu afaan isaaniin faarfatu. Manni barumsaa liisee afaan Fireenchiin yoo faarsu. Lammiin Itoophiyaa hin dhukkubsanne afaan Oromoon yoo faarfamu dhukkubsata. Kun lammii Itoophiyaa tiiree
faarfachuun abbaa darabee jechisiisa. Ani yoo Bahar Daarittis ta'e Bashaashatti afaan Amaaraaf Tigreen faarfame rakkoo hin qabu. Afaan Tigreef Amaaraa dubbachuun koo na fayyada malee na hin miidhu. Jibbiinsi sadarkaa kana gahu gaarii miti. Oromiyaa irraa bishaan dhabnee jechaa balfa itti gataa kan callisee amma afaan Oromoon gaafa dhaga'u kan isa quuqu yoo ta'e akkamiin waliin jiraachuun danda'ama? ኦሮሚያን ለአዲስ አበባ ውሃ አላመጣህም ብለን እየጨውንበት ቆሻሻ ሲደፋበት እያየን እየተቀበልን ኦሮምኛ ስንሰማ እንደዛ የሚጎረብጠን ከሆነ እንዴት በጋራ መኖር ይቻላል? Ilaalchi akkasii jibbiinsa hamaa dhalaa deema waan ta'eefis uummattootni waliin jireenyaaf bakka akka kennaniif Dr. Abiy dhaamaniiru.